الشمع هركفون داوتوتا فوردوفتوت فيسبوكي كورا بكا جرتنيت نغانكو كلينسر بلاليه اسناغاو ام ستقو توكون ابو مختار كدريف قبا ابو ياد سانا سان رتي ياد كليس ابو مختار كدر ها سان رتي ياد تقو توكون قبا ياد كو سونيسي ركو امم رتي نونيلالتو نانيلا نونيلالتو ابكنا ወረቀትስ ኑንጌኜ ወንቲ ዳቢ ከነ ይላለቱስ አስቤኑንጋ ፈኔ ጀቴ ሙክታር ከድሪፊ ሼር መናጎቹዳ ሙክታር በድሪ ከድር ብራናጋ ዱራን ዱርሴ ኑን ይላለቱ ሰጀቴ ገባባ መትን ሲምር ከነሳ ኡጉማ ሲን ይላለቱ ሰበብ ይን ሲን ይላለነ ፍሞ ኦቶሲ ይላለቴ ድሚኩን immi oromo duisa igisa garmale dubartin ulfajia torba jole wogga torba yerodu tesan siilallata tur fakenyaf biya amara kessatti alaba motuma kana nilallanne qabatani mirgamata sani rasasa samayit asi oltumun rasasa qabatani baani nemmi tokko otonduin utun nukubsatin galen manat kana ta'u sani gammanna duuda bu sani tif garu wan wal fakkata yero san kalesa sigegge sana wadai ke satarege same lubun ign ilman romo meqaf meqa dangale kana ilman romo bi adunya rajru ni be kani ubata ni yadata nani lalatu imi kun kanjette f debi gababat oto gosakete oto lemike romonte uguma si ilalat kayonke ya kondemi ya tortora ya sama kayonke oromo dabamsiste ofihirra anuf tokofa ani gosana mantuqum barbadu sabab sablemi kamutuqum barbadu atikulloda oromo bakabun dandesu akabiya takasera federalatti umman ethiopia gutun siflate prime ministeri tawu dandes garu oromia bushu indandes ati gaya yokimaiki tigret yokimaiki tiepelefit once in jadanu nama present gochun dandenye gana one to best of one to but nama benne jetegging of tura at presidenti oromia mititi one motokonu taw hindande subakanu bu ndande sochu oromo nuni lalatu rakko isinirgawu fi rakko nur isinirgawu fi nuni lalatu te diom si ilalate beka insal fatwat nuni lalat ji asagalif gafa lubun igi dangale malta utusi lalate malif kunta jette si iha sautun agenye baga ajje se policin jette si beha saus agenye male malif oromon garmale dua imi kunu lalata nu murtesu dendenya lamikenya fnu bakabune asau dendenya si jede bate asoftu sinargine ya tortora atu anu singada si warana ne juru siringa dan bifuntu yusra badera yomdu ta si egayru ya tortoricha china da tesi dukku bajedani mana kesati sukumani wang yero darbe si busanira bakarsha alle rakani sin singadi busani amma mo akka konde misani ti sitti fayedamu dafi akka konde mi ti sitti fayedamu fir morati si debi sana sadaf ati saba bra jima kesati dalate saba kullo ra dalate ati oromo miti oromo bakabu hindandesu hasaw lendendesu waye oromo akarasi kaniti sinyachi saniti wanya tenyatu male bakanu bu hindandesu chura duwa kenya fi le bakabu hindandesu jira kenya fi le bakabu hindandesu nunilalatu wanti kana mbodde taw amsan oromo daf qabu sabab sab oromo adunya rajranif fakenyaf alaba about isim barbache sayote ejjenno mata kessani ala baba o qabadda ba samni bramo wari sodada af shakki daf jirenya af jiratu ala ba ethiopia o qabatan ma qabatte le hinjedina kayon erga qabu de barfachud wanti isin barbaachi su yo ala ba daf sinajjesute ala ba dargi qabatani ba an wari amara sodada tokkomale shakki dokkomale wan jettan gochu daf murtesada media da miti bar mandara kay sademte porokanda sinittafu fayrt walgay kanarran qamnu jolle kay sandim gadin basina malin godinay
ol baastanis ijoollee keessan mana keessa keessanis duuti guyyaa guyyaadhaan isinitti dhufti. Guyyaa tokkicha ol duukaa dhumaa yoo dhumaatii ta'e. Keessattuu uummanni naannoo koo Wallagga lixaa keessa jiraattan waraana buusanii ooraalii meeqaan dhufanii kaambii keessa dhadhaabanii jiru biyyoota garaagaraa. Waraanni sun shakkiin see guddaan qabu Wallagga lixaa akka jirutti uummata loltu abaa'oo tureedha. Hammi kun meeshaa argatee nan rakkoo nutti uuma jechuudhaan sodaa ofiisheetii qabduuf. Kanaaf waraana fiddee achi buufattee isin shororkeessuuf yaalaa jirti. Hiriira ammaa kanarratti shakkii tokko mamii tokko malee bore akka noolleen isin jedha uummataaf. Dhaamsi kiyya kun uummata Oromoo addunyaarra jiru gurraan dhagaa asiin dhangalaasa haasaa mukta. Haasaa kondeemii hin haasa'inaa. Haasaa luuxxuu, haasaa afuuftuu, dhiifa manaa godhaan of kalchaa Muktaariif jechootatu dhabame. Jechan dhabeef waan ittiin isatti himu. Muktaar Kadir. Sheernaa gochuun naggatanii oppiidiyoon viidiyoo koon naggeeffatti wantoota beekuu jira akkasiin naggeeffattu. Sheer godhaa biraan naagaa ati Oromoo bakka hin buutu waa'ee Oromoo illee haasa'uu hin dandeessu mirga Oromoo irraallee hin qabdu. Yaa shama, yaa tortora, Muktaar Kadir, yaa dilluu. Sabuma biraa taatee leetuu dhugaaf hojjette hamman hin tuffatamtu. Achi illee faayidaa hin qabdu, asii illee faayidaa hin qabdu, giddu gidduutti hafte. Atiliist Oromiyaa irraa nyaatteetta. Oromiyaa irratti baratteetta. Oromiyaa irratti guddatteetta. Deebiin isaanii rasaasa gochisiisteetta. Kan na dhibdu baatee miidiyaadhaan baga du'e uummanni barattoonni ettee nama dabarseedhaati. Yaa Muktaar Kadir. Viidiyoo koo kana piliis hammi onlaayinii jirtan. Sheer naa gochuudhaan Muktaar Kadir koondeemii TPLF biraan naa ga'a. Warrootni fakkaatota akka keetii warri garaan bite warri olii gadi afuuftu eessa lixxu ammaan booddee lafi lixxan hin jiru. Warra biyya alaa ta'anii mana barnootaa akkas godhanii akkas ta'anii jettee haasofte kunillee sodaattuu ta'uu keessi ibsa. Namni tokko ergi utuu wal beekte namni biyya alaa nama isa bira hin jirre dhagee hordofamee ati achi keessa hirtee tachaamtee tuffatamtee bineensa si godhee haree si ilaale. Kunillee garaagarummaa siyaasa kana uummanni Oromoo baadiyyaaf magaalaa adda baafatee ni beeka. Mana barnootaa ijoollee keenya akkas godhan jettee haasofte hin diigan jette. Ati achi keessa teessee waggaa 25 teessee waan itti hojjette diiganii Ameerikaa ta'anii waan itti hojjette diiguun mataansaa. Hammam uummata irraa fudhatama hanga dhabde si hubachiisa of himte ati mataan kee namni hubannoo qabu jecha ati jette kanarraa Muktaar hin jiru du'aata deemaa jira jedhee lafa si kaatachuudha. Ameerikaa ta'anii eessa ta'anii miidiyaa adda addaatiin ijoollee keenya akka godhu ati nama ijaajjitti du'e jechuudha. Namni tokko utuutti mana keessa jirtu ala taa'ee yaada kana tuuta akka jirtu akka du'aa kana hojjete jettee gaafa of himtu atuu jireenya akka hin qabne of beekte jechuudha Muktaar Kadir. Of beekte jechuudha rafi dhaqi jechuudha. Sila yuu duuteetta jaajjitti duuteetta saanoo sanadiis irratti hojjetanii fuuldura kee kaanii barreeffama akkaataa itti dubbistu sammuu kee keessaallee akka ittiin dubbisaan turre ansin hubadhaan an akka dhuunfaa guyyaatti si hubataan turre. Barreeffama si fuuldura yeroo akka jechaa gingaa maal jechaa wanti namaa yaadi namaa. Walitti aaneen dubbifamu qaa namatu sammuu kee keessaa akkamittiin hin dabarsaaf jettee yaada dubbisaa turte iddoo ta'eef yaada keellee hin turre yaaditti barreessitee namaaf dabarsaa jirtu jechuudha. Yaada keellee tuutee akkaataa itti mi'eessitee urgeessitee uummataaf dhiyeessitu ni hubadha. Yaada keellee hin turre barreeffamni sun illee kan siif dhufe mini warra gooftotii kee abbootii manaa kee barreessanii yookiin namni mana sana keessan turre fuuldura kee dhaabbatanii kunoo kana dubbisi siin jechaa turan yeroo sana jechuudha. Kanaafuu uummanni keenya kan beekuun kan hubachuun irra jiru qeerroon kan dide namni barate kan dide uummanni hubannoo qabu kan dide Muktaar Kadiriif dhaabileen oppiidiyoo warri garaan bitamte dhaabni sun nuuf akka hin taane beekatee jechuudha. Walumaa gala hiriira nagaa kana keessatti walumaa galatti immoo kan isin mormachuun isin irra jiru iyyaa deegima kana hin barbaannu iyyaa deegima kana jibbine
ifanne jedha waan biraayyu filannoo biraa jalaaf kennuun nurra hin jiru jechuudha. Kana nuuf sirreessanii kanaaf nuuf sirreessanii qofaatu hin ta'in dhaabnumti iyyaadegiin ijaaramee fi booji'amtootni iyyaadegii maqaa oromootiin nurratti ijaarte kun hin barbaannu isa jedhu dhaadannoo kanallee hin dagatina. Oppidiyoon akkuma beekamu biyya Tigraay keessatti ijaaramtee booji'amaa kukkuuftee walitti sassaabbattee oromoo ittiin bituuf oromoo ittiin cabsuuf nama qophaa'edha. Kanaaf gaafa iddoo arganne nuutu oromoo mataa keenyaa sacha beennu isa oromoo akaakileef habaabileensaa oromoo ta'e oromiyaadhaaf filanna malee bitamtuun ergamtuun afaan keenyaan nutti galtee nu fixxu gonkumaan hin bushitu jechuudha. Kan isin beekuun isin irra jiru ammallee uummata biyya keessaatii kan hin dabarsu Muktaar Kadir. Nama sodaattuu keessaa sodaattuu namni dhimma hiree mataasaa murteeffachuu hin dandeenye warra alaati akkas nurratti godha warra alaa utu akkam mana koo keessatti namni narratti olaantummaa qaba jedhee namatti madda. Kun salphina keessaa salphina inni cabeedha jechuudha. Nama biraatu ala taa'ee nama seerri hin beenne kan seerri beekuyyuu inni iyyuu dhaga'uu fi dadhabee namni seera hin beenne hojii amma naga'u hojjetee biyya isaa keessa iddoo biraa taa'ee isa diiguun dandeettii cimaa akka ta'e hin beenne inni. Ofii isaatiin akka tuffatamee akka namaa gadi ta'ee jiru of miidiyaadhaan of baasee ifimee karaa isin itti hubattan kara biraa yoo ta'e karri ani hubadhe feesbuuk kara biraatiin akkin hubadhe akka inni dadhabaa ta'e akka kufaa ta'e dhaabni kun akka waan tokko hin beekne akka hubannoo uummataa wajjin attaatuma yookiin walii galtee walii wajjin wal hin beekne of lafa ofii isaatiin of kaa'e jechuudha. Kanaaf iyyuu uummanni Itoophiyaa keessa jirtan uummanni Oromoo keessattuu. Muktaar Kadir minii dhaabuma TPLF'n ijaarte wal ijaarte kana hin barbaannu nu ga'e waanuma biraa yoo ta'u jechuu baatanii dhaabuma kana hin barbaannu jechuu qabdu baqa mootummaa kana hin barbaannu mootummaan kun nu ga'e inaafis naaf kanaafuu kana jedhaanis ni jedha obbo Muktaar Kondemiidhaa fi dhaamsi ku ammallee utuun naannoo sana jiraadhe boombii ofitti dheensitti dhoosilaan seenaa hojjedheen du'an. Seekka keetii garaatta keettiin liqimseen afaan naan jechuu dandeessu afaaniin feesbuuk irratti viidiyoo irratti haasofte jechuu dandeessu otoon si bira dhaadhee silaa uummata kootiif fakkeenyan ta'an ture maal godhu rabbi beekaaf bofa miila dhoowee jedhu anis hin jiru yookiin wanti tokkos nu manuma godha seenaa hojjedhee darban jedha. Kanaaf iyyuu yaa ilmaan oromoo bakka jirtanii dhaamsi keessan bilbilli keessan amma Muktaar jecha seen miidiyaa irratti haasoftu. Namoota keenya ifaa bilisa godhaa ibsa sodaa qaban rakkoo isaan qaban uummataa wajjin akka isaan illee hin jirre wal hubannoo akka hin qabne kanallee beeksisa. Yaa uummata Itoophiyaa wal qabadhaa kaan isiniin jedha nagaatti naa tura Muktaar Kadiriini yaada koo kana naa dabarsa. Kanaaf iyyuu ammallee ta'ee boris ta'ee wanti isin dhaamu ammallee ta'ee boris isin dhaabu ani dhugaa rabbiin isin jedha nama gandaan deemtu minii nama gosaan deemtu minii nama ayimaanootiidhaan deemtu miti Muktaar Kadir kuulloodha soba isiniin hin jedhu. Haadhi manaa isaanii Asteeriin kuulloodha yeroo duraanii mucaa tokko irraa qabu adde Asteerii irraa dur fuudhanii wal gadhiisanii turan lama ta'anii nu bushaayiru. Oromoo kan bushaayiru Oromoo tun ta'in dhalataa biyya sana keessatti dhalate guddifachaa jechuudha. Guddifachaa maa nu bushaa kootuun ta'in yookiin mormii tun ka'in harka namaatiin abidda qabachuun nama hin dhibu. Utuu lammii keenya ta'ee, utuu gosa keenya ta'ee, dhiigni ilmaan Oromoo dhangala'u kun, duutni garmalee jigu kun itti dhaga'ama ture. Beekuu kan qabdan yaa ilmaan Oromoo ilmi diqaalaan hin bushin. Ilmi abbaan halaala malee dhalatte nu bushin waddal haraamiin nu bushin kanaafuu beekadha ka'aa waan abbaa seetiin lafa seetiin maal seen beenne beeknee yoo nu bushe haa ta'u weelkaam waan kuni guddifachaa furannee gosa keenya miti eeggataa wajjin jiraanna jechuudha garuu an oromoodha jedhee
argitanettu dubartiidha in gadda sheer godhe dirra dawaa keessatti dhimma oromootiin oromoo bulchaa jettee ijoollee basaastee ijoollee meeqa faccisiiste isaanis oromoo miti namoota akkam akkamiin nu miidhaa jira jennee yaaduu qabna jaroota kanammoo kanin akkanis niin jedhu jibbiinsa uumuutu hin ta'in lammiin keenya naman taane nu fixaa jira jechuudha. Nama nuun taaneetu harka nuun hin beenneen oromoodhanne afaan keenyaan nutti deebi'e nu fixaa jira jechuudha. Kanallee adda baasanne habeenne. Hanga yoomii nama oromoo hin taaneen oromoo jettanii nutti hin faarsinaa. Nama dhiiga keenya hin qabneen dhiiga akkuma namummaa isaatiitti bifa inni qabuun gosa inni qabuun kabajuu qabna malee nutti hin labsinaa. Bornu nyaachuuf deema. Ammallee rakkoo akkasiin nu keessa jira. Ilmaan oromoo nama hin taane nama afaan keenya beekuun nama gosa keenya hin taaneen oromoodhattanii hin faarsinaa. Oromoo miti jettaniis hin jibbina ilma namaati jedha achitti kabaja isaa kennaafi fuutani dubartiitu maal jetti gaafa abbaa manaanii dhaarra ala durba mucaa deessu saggoo isaa tabbaa isaa fakkaata jetti lafumaa qaatee eessuma isaa kun nama isa du'e barbaaddee koo'ee isaa fakkaata jetti mammaasi kun dur yeroo mastaayitiin hin uumamne dhufe fakkaata mammaasa wanti kun saggoo isaa tabbaa isaa fakkaata saggoo isaa tabbaa isaa fakkaata jettee abbaa manaa goomsiti. Nama biraatiif dhalate kun isa akkas akkasiin nu keessa jira sasaggoon abbaa fakkaatu nu keessa jira kanan daggatina yaa ilmaan oromoo nuun sanyii baay'ee qabna gosa baay'ee qabna nama baay'ee qabna nama hin jibbinu oromoon guddifachaa nama furatee gosa biraa ofitti dabalee lafa isaarraa kennee fi waan qooda ilma isaatii kennu kennee nama guddifatudha iddoo ta'eef oromoon jibbiinsa namarraan qabu jibbiinsa seefakkiisa iseen amaara seen maaloodha seen tigireedhannu isa dhimiiti. Kan nu miidhaa jiru isa nuun oromoo dhannee ofitti fuune guddifachaa ilma abbaa diqaalaatu nu fixaa jira sana eeggadhaan isiniin jedha. Galatooma obbo Muktaarii fi deebiin gabaabaa dhimmi oromoo nuun ilaallu tattee akkumatti nuun ilaallatottee dhimmi oromoo ammayyuu sin ilaallatu du'aan keenya jiraan keenyas sin ilaallatu galatoomi jecha kee ifaa bilisaan baastee ofimuu keetti ulfaadhuun siin jedha. Muktaar Kadir dhimmi isaa miti fakkaattonni isaa oppiidiyoo walumaa galli bitamtoonni sun. Boojiyamtootni dhimmi keenyaa dhimma isaanii mini dhimmi isaanii dhimma keenya miti waliin beennu boriiriira nagaarratti qabsoon keenya jabaatee itti fufuu qaba alaabaa keessan qabadhaa hin sodaatinaa sodaa tokko malee deemaa sodaattuun kaleessallee jedhe jannata rabbiilleen argitu mana rabbiilleen argitu hin sodaatinaa gaafa akkas taa'ee isiniin jedhu ofii iddoo tokko teessee jettu utuu keessa koon jiraanne isiniin hin jedhu kanaafiyyuu. Kan biraa yeroo adannoo keessan gootanii waan gootan irratti yaada keessan uummata keessan waan moo tokko baanee irradhanii manatti galuu qofaa otoo hin taane kaayyoon baane galma ga'u malee wanti manatti nu deebisu tokkotu hin jiru. Kaayyoon jalqaba manatti manaa baane otoo deebiin argatin murtii keenyatuun bariin wanti manatti nu deebisu hin jiru itti fufachuudha. Itti fufachuun oromoon mileenii 40 mileenii 10 yoo keessaa wareegame warri hafeef seenaa ta'u warra hafe haa bilisoomu kutataan garaadha cubbattoon galaadha jedhe oromoon du'a waan isin dhibu kan ani waan hin anittaman du'a gaafa rabbi nu uume guyyaa gaafa 40 gara haadha keenyaa keessatti uumamne. Guyyaa har'aa rasaasaan duutaa harka baluutti duutaa lafa akkasiitti duutaa bishaaniin duutaa rabbi biraa ganama nuu darbe jechuudha. Wallaahi rabbitti kagadhe kanana namana. Waan rabbi hin jenne eessa taate namni tokko rasaasaan du'e namni rabbi tajjeesse jedhe jira rasaasaan du'e rabbuma tajjeesse rasaasuma sanatti sassaabbatee jira. Bishaaniin numa rabbumatu sila bishaansaa rabbi biyyoosaa achi finfinnee tasa uumu malee bishaan madaltaraanee keessaa rabbi isa uume. Namni tokko guyyaa isaan darbu si kaasee utuu teessu utuu rabsu kotta dheeriyaan si fuudhee makiinaarra si kaa'ee si deema dhimma fedhii kee malee dhaqee makiinaan siin galagalee si ajjeessa. Kun jechuun yookiin ati sagantaa keessan waa nagadu waa bituutu ta'in guyyaa ati duukaatutu qabee si geessa wanta akkasiis hin muddatee hin beeku mee kana yaadedha hin sodaatinaa gonkuma du'a.
Baran biyya be 2016 ta'een beeku Sudaanii irratti seenaa al tokko tokko wanti itti isinim oojajuuf utuu hin ta'in waa irraa hubattu. Facaasaa manaa ba'ee Sudaanii galee jimaata caa Oromoo irratti argame. Komunitii Oromoo irratti guyyaa lama gidduutti jechuudha. Biyya hin beeku. Warri Sudaanii komunitii Oromoon kun asin dhaabbattu jettee uummata Oromoo qabdee makiinaa irratti naqxe. Tokkoffaa afaan hin beeku, biyya hin beeku, uummanni caa Sudaanii irra jiru guyyaa sana na himaa nama meeqa Oromoo meeqa makiinaa irraa harka tokkoon qabee gala gaggashee Oromoo meeqa seef godhe hambisadhee akka mana hidhaannanne gochisiiseera. Ani feen biiftuun kun biyyi kunillee biyya alaati biyya mirga hin qabne biyya maal hin qabne keessatti biyya Sudaanii keessatti ilmaan Oromoo harka tokkoon raasee akkasitti dhiira dubartii akkasii hirgi qabaattanii maaliif biyya keessan keessatti bilisummaan arganne isin jedhe deeshiin Sudaanii. Kun yoon fuuldura taa'ee sobuu danda'a namoonni yeroo sana na beekan jiraachuu danda'u. Hin sodaatinaa gonkumaa. Utuu du'aati anatu du'a. Utuu nyaatamuuti natu nyaatama. Utuu baduuti natu bada. Garuu qadarallaa rabbi guyyaa jedheen dabarsu. Amantii keessan irratti jabaadha. Amantii jechuun shaarbii hidhachuu mini. Jallaabee areeda dheereffachuu mini. Tokkantu alallaadha. Rabbi tokkichatti amanuura. Rabbi isa ardii kana isaa malee diriirse samaayii kana utubaa malee ijaajjise. Sanatti amanaati. Oromummaa keessaniif kaayyoo keessaniif fuulduratti deemaan isiniin jedha. Nagaatti naa turaa galatoomaa sheernaa gochuun dagatinaan isiniin jedha. Dhaamsa yoo qabaattan ammaan booddee du'aayii karachuu rabbiin gochuu viidiyoo waraabu amma ijoolleen keenya waan isaan raganiin barutti yaada yoo qabaattan. Jireenya koo keessatti namni haduu jedhanii namni yoo du'aayii namatti qarate kiristaana ta'u islaama ta'u amaara ta'u tigiree ta'u aamiin jedheen beeku har'a garuu gaafa jaroonni tokko sheer godheen ture muktaar kadir irratti karata wallaa jilgeen fadha yaa rabbi muktaariin ajjeesi jedhee karate jalqaba kiyyaaf yaa rabbi lubbuu namaa irratti karachuu kiyya guyyaa jalqabaatiif har'a yaa rabbi muktaar kadir ajjeesi jedhee. Yaa rabbi salphisi jedheen karadhe. Kanaafiyyuu dhaamsa yoo qabaattan dhaamsa keessan isinii dabarsaa ammaan booddee viidiyoo waraabuu kara kiyyaan nagaatti naa turaa yoo yaada qabaattan warri onlaayinii jirtan nagaatti naa turaa isin jedha. Sheer gochuun dagatinaa piliis cinqameeti kan hin viidiyoo kana waraabu jaalladhee yookiin sirba yookiin badhaasa argadha miti asirraa. Nagaatti naa turaa gaha.